Mal gochaa jiraa fi garuu kan bira jiru abbaadha. Abbaan isaa isa bira jira. Inni garuu mala roomiin qabattu kilaasiin qabattu amma kana. By the way, biyya keenya keessatti wanti kamiyyuu qal'aa ta'ee jira, wanti kamiyyuu salphaa ta'ee jira. Baay'ee tokko salphaa fakkaata amma namatti ta'uu danda'a. Garuu hiika tokko hin qabu kun. Sarfte yaati. Asuma katamaa tana hindufi. Maal hojjetu? Magaaluma keessan cacaadha. Naannoo jii? Ayyarra yerrii waan akka ammalaa hin dalaga. Si jaallata waaqayyo. Amma sun isin hin galchuuti rakkoo diyyatana naalaalaafin isin bira dhufe. Jireenyi koo kun anaafis namaafis gaaffiidha jedhaa deemta yeroo hundumaa. Lakki ani akkas jechaan deemu takkaa nama akkas jechaa deemuu hin dhageenye. Milkaa'e. Kun akkana faajii du'aa naa godhe amiin. Zammaay. Wallahi maal kan kulliftee maali maanu qaayta maanu lallabda. Namichi garuu viidiyoo kana hojjeta suni hin argata waagaa kee hundu. Nalaluu barbaadda? Loluun barbaade islaama gurranna iyyituun caljeetaa. Kottu. Awaan afiyati asii miti. Kottu akkamma? Kottu hin jedhe. Afiyati asii mi wala garree karaa irratti wala garra naafiyati. Hin argata waagaa kee. Amma baay'een keessan TikTok ilaaluudhaaf yeroo qabdu. Sababa dhugaadha. Akkana godhaa ilaalaa buddeen utti nattu si'an. Kan godhaa ilaalaa. Amma seenaa sagalee waaqayyoo dubbisuuf garuu yeroo hin qabdan. Hojii manaa seexanni isinitti kenne isa guddaa isaa kana ta'uu bara. Nyaataaf yeroo qabna, bashannanaaf yeroo qabna, TikTokiif yeroo qabna, sagalee waaqayyoof garuu yeroo hin qabnu. Kun abaarsa cimaadha. Guyyaa kana akaasii maqaa gooftaa Yesuusiin dubbii waaqayyoo nyaachuuf yeroo qabaadha. Dhugaadha. By the way, akka abdii raggaasaa abdii kutachaa kan jiru hin jiru. Qoomaa itti dhagaamaa jira, kophaafis jira. Namoonni duraan isa faasaa jiran hundiyyuu bira hin jiranii karaa garaagaraatiin baay'ee dhiphachaa jira. Ana baay'ee tokko na gardiisaa jiru dubbachuuf. Namoonni har'aa eessa geessisin jedhu guyyaa tokko immoo baga geessisin jedhu yoo jabaatteen kaayyoo kee galmaan geesseen afaan lamaan nama tokko dubbachiiftaam. Kanaafuu jabaadhu hojjedhu. Kan biraa wanti ansiif dhaamu mul'ataaf malee mul'achuuf hin hojjetin. Mul'anni kee bakkaatti ga'uu barbaaddu sitti mul'isaam. Namni mul'ata qabu ያዝልሻል አለቀ 3000 ብር ማስገባት ብቻ ነው 3000 ብር ማስገብተሽ ስክሪንሻቱን ትልክልኛለሽ ከዛ እንደዚህ ይሄን ቁጥር ያዝልኝ ትያለሽ ከዛ እኔ ደግሞ ይዝልሻለሁ ስልክሽ ይያዛል ዛሬ በቃ ሁሉም ነገር እንደዛ ይላል ማለት ነው ከወጣልሽም እንደዛው Mucaan kunis nama tokko dhugaa qaba gaddee jira. Namni yeroo tokko waan godhu dhaba. Innis akkasuma waan godhu dhabe. Namni irratti haasaa jira. Gaafa rakkina kooti bilbilli koo warri waamne teekstiin koo isinitti mul'anne gaafa gammachuu kooti immoo bilbila koo cufaadha bilbilina በእውነት ተስፋ እንዳትቆርጡ እሺ ወደ ኋላ እንዳታፈገፍጉ ረጅሙን መተናል የቀረን ትንሽ ነው በጣም ብዙ መንገድ አልፈን መተናል ትንሽ ነው የቀረን በመጣንባት ፍጥነት ጨርሰን መሄድ ነው
እየተጠናቀቀ እንደሆነ ሁሉም ነገር እየሰበከን ነው። ባይዘዌ ጸልየን የምናስተካክለው ብዙ ነገር ያለ አይመስለኝም። እኔ እየባሰ ነው የሚሄደው ብዙ ነገር። በቃ ቸርቻውን መዘጋጀት ነው ያለባት። እስቲ አሜን በሉ። በጣም የምትወዷቸው የምታውቋቸው ጌታን የማያውቁ ሰዎች ካሉ ጎትጉቷቸው፣ በጣም ጎትጉቷቸው። ቶሎ መምጣት አለባቸው። መሄዳችን ነው። ዘላለም ነው ማናገኛቸው። ባይዘው በቃቸው በኋላ እንገናኝ የምትለው አይደለም። ቀጠሮ የምታስይዙበት ሰማይ አይደለም። ላለመመለስ ነው የምንሄደው። በቅርብ ሁንደ ከኛ ነው አገር ጋር ዋቀዩ ገሩሙ ሀለ ከናዮ ትፉፍኔ ደሙ እንደንዲኝ ሀለ ከናን ነው እንዲ ከኛዩ ኦፊ ከኛ ይላሉ እኒ ሲጀርከባት የሚሆነው እና ያ ቀን ክርስትና በቃ በክብር ከመሬት ወደ ሰማይ የሚገባበት ቀን ነው። በቃ የእምነታችን መዝጊያ የዛን ቀን ነው። ይሄ ሁሉ በጽድቅ ያለ ጭካኔ የዛን ቀን ያልቃል። በሽልማት በብዙ ክብር ከትግል እንወጣለን። ዘጻት እናደርጋለን። ወደ ሰማይ ኤክሶደስ እናደርጋለን።